Bismillah. Bismillah. Maa badde yaa Hamza maaf nurraa dhabamte? Liphiiteellee dhabne akka waan lim jettee cilee bishaan buute walaloos dhiheessuu eega dhiiftee turte akkanatti hin badin jiruudhaan riphiftee jettanii dhuunfaadhaan warreen na iyyaafattan obbolaan muslimaa bubbee jireenyaatuuf fedhinnaadhaan malee fuudhee namaan deema isaan na heewasee yeroo na dhorkate galgalaa ganama malee akka biraa an alhamdulillah hamtuun garre humaa na iyyaafachuuf garuu habaa'ibii fillah hedduu galatooma na iyyaafachuuf garuu habaa'ibii fillah hedduu galatooma. Salaamtaan daganne hedduun isin yaadee dubbachuuf jarjare salaamtaa hun jenne akkanuma fiidee itti seentaa waree akkanaan hin jenne jaalalatee isaniif arrabni dhaamsatti miliqee as gore akkanaan hin jenne jaalalatee isaniif arrabni dhaamsatti miliqee as gore ammaan salaamadha haya hanga wayyaa yeroo natti hin tarre. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rahmanni khaaliqaa bakka jirtanitti wal isin haa gahu fuulli keessan ifee gammachuu harkatee seeqaa as haa bahu. Salaamtaa deebisaa nirkatta rabbirraa ajiri 30 gahu. Nagaa wal gaafachuun qalbii walii faaya. Teenyaa sittiin aansaa asumaan mee haaya. Akkam jirtan namuu firaaf maatiin fayyaa. Xiqqaa guddaan keessan hundinuu nagaya. Ollaan keessanoo kam nagaattiin nagaya. Gaariin siniif hawwaa jiruu injifadhaa hundaan fiinxagaya. Gaariin siniif hawwaa jiruu injifadhaa hundaan fiinxagaya. Namuu mana jira yeroonis kwaarantiinii wal qunnamtiin teenyaas qilleensumarraani distaansii eeggachaa komantii gootanii salaamtaa deebisuu numa dandeessanii ustaniin taa'inaa nun rakko'ettanii ustaniin taa'inaa nun rakko'ettanii. Barri ka waliin beeynu kabalaa koroonaa koroonaa ja'an malee maqaan isaa qorannaa akka nurraa kaasu rabbuma kadhannaa nurraa guuti ati dirmadhu mawlaana nurraa guuti ati dirmadhu mawlaana. Idduu waa hojjechaatis walaloon si geessu bakkuma feetee huu gurraan na dhageessu. Wanni narra ka'ee walaloo qopheessuuf niyyaan too dhaamsa koo isin bira geessu Rabbi naaf mindeessee toltuu naaf galmeessu kanumaatti fufaa inni naaf laaffisu. Walaloon tiyyaa sarraa waa'ee sammuurraahi sammuu kan nuu kenne rabbi alhamdulillaahi duuba kennaa tanaan fayyadamaa jirraahi. Waan jedhu waliin laallamee naa waliin tura mudannoos niin qabaa dursa walaloo irraa walumaan taajjabnee achiin bira tarraa gurra haxaawwadhaa sammuu teessan qaraa hammaan hin xumuru hin ifatinaanirraa hammaan hin xumuru hin ifatinaanirraa. Osoon itti yaadiniin seensa akka dheereesse dhiifama naa godhaa yoon sin ifachiise. Nuti saddaan turre haaya amma gabaabse kun amma kottaa gara mudannootti achis hin dabarse. Hanga irraa turee guyyaa keessaa dhufe barreessuudhaan qaba yaadu manaa dhufe je'ee hoggaan ka'ee sammuu tiyya cuunfe waluman naa yaa'ee yaanneenis daddafe haaya gaa Hamzaamee dafiitii gattaa'i ammuma walaloon tarree galchii haayi je'ee hoggaan ka'ee laaptooppas fudhadhee kursii irra gattaa'u kunoo yaannummaanuu gigim je'een diduu walaloon tarraa'u. Hayi yaa Hamzaa sababa maal taate? Hanganuma sammuun eessa sirraa dheeyxe? Ni qoostama waan beektu wallaalummaan hayxe. Moo bubbee baantuutu guurratee ni lixe. Tana sirraan fudhu amma naaf deebiftaa bakka feete dheeyxe. Yaa boohee wasamtee mee sirra rakkuu jennaan inumaa ni qooyxe. Arra asiin sossootu hanga walaloo tana barreessitee fixxee qalbii na cabsitees asin naa wallaantuu beekumsaan naa sophxee. Je'eetiin sammuu too dirqisiisee ilaale bakka isin geessu. Ajaa'ibaa duuba maali silaa wanni sammuu namaa doomsu? Hoggaatanaan arke waan isii ukkaamsee yaada dhorkee qooysu. Tiyya qofaa miti sammuu nama hedduu maaf dhaamtee akka teessu. Duuba wanni arke numaatu wallaalaan yaada dhorkee jaamsa. Akkamiin yoo jettan isiniifin ibsaa dhagayamee obsa. Biddeennin bilchaatin namaaf hin nyaatamu sitti hin tolu qoosha. Dubbiin hiikan qabne siif hin liqimfamtu dhandhamni sii busha. Anis mee idduudhaan dubbii too ibsuudhaaf marii yookaan gaafii keessa fidaa deemaa buquqni irraa bahee yoo naaf taate saafi. Nurraa dhiisii haaqii sammuun too waan akkanaa baattee hin dandeessu. Duriif qaroo turte garuu amma hin beekne yaadullee hin dandeessu. Jiruun na jallatee yaannis na baay'ate. Umrii too fagaatee yaadurraa guddatee akka abaluu yaaduun narraa miimee taa'e duraan narraa hafte. Qaroomee hayyoomuu silaanumaan fedha. Dhibee tanaan qabaa duuba maaliin godhaa? Furmaata siin garree anoo ifiraarsee maaliif hin cinqadha? Akkanumatti yaaboo yaada sammuu dhiisee ifirraa jiraadha. Akkana jechuudhaan sammuu ukkaamsinee ifiif doomsina. Sababa adda addaa if dura facaafnee boodatti ifan beefna. Feesbuukii yuutuubiin barnoota adda addaa kadabarsan garta. Garuu namni laalu namoota muraasa kaan hin qaban dantaa. Yoo deemtee barbaadde warra waa arrabsuu fi warra waa abaaru jalatti isaan agarta. Warra akkanumatti maalaa yaa'anii haasawee wali qabee namoota hamaa fi arrabaan yeroo isaa gubuu faloo gootee ilaalta. Chaanaala barnootaa laayikii fi shar dhiisii yoom sabskiraayib goota. Barnoota dheessitee maalaa yaa'anii bohaarta. Mee booda maal harkatta? Sammuu dagachiistee bariif sobu jirta. If miidhaa jiraachuu yoomuma baratta. Yeroodhaaf bohaartii dhugaa si fakkaatee ati yaada dheefaaf dheeyxee jala deemte garuu ofitti hin beektu bar sammuu si nyaate. Dammaqii if laali yaa akhii maal taate? Dammaqii if laali yaa akhii maal taate? Duuba sammuu rabbiin badhaasa nuu kanne qiimaa sii barannee itti fayyadamuuf yeroo kan nuu dhiifne sammuun tiyya yaadduu jennee amanfanne isii dagachiisnee hurreetti hagoynee ifumaaf if miine. If miidhaa jiraachuu yaannee yoon xiinxalle rakkoon nu baay'attee jiruudhaan rakkanna waan goonu wallaallee usnee bira teenyee manumaahuu godhanne dukkana wallaalaa soba dhugaan tahiin sammuu fudhachiisnee firra keenya balaa. Maalummaa sii arkuuf osoon tattaafatin hubannootti dhabne dandeettii isiidhaa qoranneen baranne wallaalaan tuffanne. Hamileen onni irraa sammuu teenya jaaruu dheessinee as gorree fedhii lubbuu sooruu aadeeffannee teenyee mee eenyu qomannaa if keessa deebinee namuu if qoranna sababsachuu dhiifnee ifiin mari'annaa akkasiin sammuu teenya hojiirra oolfanna akkasiin sammuu teenya hojiirra oolfanna. Kitaaban adda addaa afaan ati beektuun kan barraa'e hedduu dubbisi beekumsaan soorimee sammuu ta'e booda bu'aan dhabdu ni dandeessaa ka'ii sammuu ta'e jibbaadhu eegalitti yaadu. Dirqama godhannee mata mataan namuu furmaatatti ilaallee sammuu dammeessinee yaadaan dagaagsinee haa taasifnu coollee. Akkuma ilmi namaa irree jabeessuudhaaf dalagu ispoortii sammuu daleessistee yaadaan jibbaatuun siif qaroomsaa deemti. Daleessisuu baattee if deeydee jiraannaan laaftee si dhiphatti. Rakkoon jirre hundaaf malatti wallaaltee bilaashti rakkisti. Sammuu yoo itti yaadne booda si cufamti. Yaadaas yaada dhiphoo sitti agarsiifti. Sanumaa dhugaadhaa jettee amanfatti. Yaada caalu garraan bakka seentu dhabdee lubbuu si goraarti. Harka kan nuun beektu sur jettee sodaadhaan sur jettee rifattee sodaadhaan dallanti. Namaan waliin galtuu haasawa keessatti ilaalchi kee xiqqaa. Anumaa sirri jettee delusional taatee nama goota mashaqqaa. Yooniif si faarsanii siirra qaban malee hin hayyamtu qeeqa. Yaada faallaa garraan bar inuma aartee achi jetta baqa. Bul jetteeti haatee dhiinii keessi danfee fayyaa teessi jeeqa. Yaaddee yaada fiddee ifirraan deebistu mala salphaa barbaadda kattiin ifittistu. Harrabaa fi humnaan haatee nama duulta moohamuun hayyamtu. Gocha si salphisaa malee ifirraan gartu. Gocha si salphisaa malee ifirraan gartu. Yaadumaan si faalleessuuf nama nagayaatiif jibbansa horatta. Namuma jaalattu faa ifii hammeessitee deebitee isheen hoyta. Dila kana hunda sammuu soora dhabdee akkasitti taphata. Ta dabarte kuttee tanuma waliitiif if dirqi ni dhiista. Ta dabarte kuttee tanuma waliitiif if dirqi ni dhiista. Sammuu yoo itti yaadne ammaas fayyaatee si bada. Dhukkuba dimmenshaa fi azaamarsi fida. Gatii kafalchiisaa bar lafas hin dhiisu mee yaabootti yaada. Waan bu'aa nuu qabuun sammuu daleessisuu haa godhannu aadaa. Wanni sammuu miidhammaas takka qaaxiraa bulu. Hirriiba gahaa dhabdee ustee deemaa oolu. Mallattoon isaatis irraanfata guddistee teessee alaanalu. Istiresa taatee waanuma jirratti haatee namaan lolu. Miidhaan tun jiraachuun shakkii qabdu ifa adii guyyaa. Waa hedduurraa himan waa'ee sammuu tana saayintistoonni ammayyaa. Anti qumaan tuttuqee takkaa lama je'ee isinitti iyya. Bal'inaan hubachuuf mee deemaa gaafadhaa ogeessota fayyaa. Bal'inaan hubachuuf mee deemaa gaafadhaa ogeessota fayyaa. Rabbiinuu qur'aanan kalaama isaa cimsee afalaa taaqiluun je'ee dubbata. Nama sammuu yaadu hiikaa qur'aanaallee dubbisee hubata. Rabbiinuu qur'aanaan kalaama isaa cimsee afalaa taaqiluun je'ee dubbata. Nama sammuu yaadu hiikaa qur'aanaallee dubbisee hubata. Sammuu yaada hin qabne miidhaan isii tana kunoo naa hubadha. Miidhaa yaaduu dhabuu ibsumaaf je'eetiin akkana dubbadha. Hoggaan akkana ja'u mataa kiyya dursee isinis gorfadha. Qirna irraan ji'ina sammuu fooyyessuuf ka'aa tattaafadha. Hammeenyaa fi miti barnootumaaf malee akkasin naa fudha. Rakkoo sammuu jabaattee nutti taate dhahaa mirkanii dubbiitii fi fidee keessa makaa walit dhiifnee taa'uun nu hundaa falaahaa jechuufiin dubbadhee yaada fidee hiika. Wal gorfachuuf malee wal jajuufi miti akkasin naaf beeka. Wal gorfachuuf malee wal jajuufi miti akkasin naaf beeka. Hoggaan akka laalu waan hin sahuu ture sammuu namaa tana. Garii ijoollummaanuu uumamumaan rabbiin kanneef qaroomina. Garii immoo sammuun isaa xiqqaattus guddattus hin qabdu bilchina. Garuu kasii miti ilaalcha yaadaatuun nama gargar baasa. Garuu kasii miti ilaalcha yaadaatuun nama gargar baasa. Namuu sammuu qabaa kattiin fayyadamne ifumaaf if doomsa. Yaadni kiyyamma ilmi namaa yaadaan akkamiin wal caalaa. Daa'imni hundinuu hoggaaniif dhalatu waa takka illee hin beeku ijumaan si ilaala. Tokko waa barachaa sammuu waan bal'ifatuuf irreessa wallaala. Kaan xiqqoo barraan barnootuma dheessa duuba isaan dhufee kabaratu caala. Adeemsa guddinaa keessa rakkoo sammuu yaadee furmaata barbaaduuf hundi tokkoon ta'u gariin ni yaaddawaa kaanoo dhiisee dheessaa rakkoo hin barbaadu. Garuu bar dheessiteef rakkoon sirraa naftu. Sumatti hammaatti kara jalaan baatu. Itti yaaduu baannaan ifiin siin furamtu. Itti yaaduu baannaan ifiin siin furamtu. Hamma firraa haaftee malatti dhawattu. Duuba ammaas mala dhawachuuf yaada barbaachisa. Dhageessii fi himaa waan sammuu teesse horee yaaduudhaaf dammeessa. Kitaaba dubbisuu fi barnoota adda addaa laaltee dhaggeeffatuulleen sammuu dammeessuudhaaf hedduu murteessaadha laaftutti kan laalle. Umriin sin daangeessin sammuu tee cimsuudhaaf dirqama ta'uu qabdu ijoollee. Barnootaaf sammuu tee bantee tattaafannaan ni taasiftaa coollee. Sammuun tee sooramnaan rakkina hedduudhaaf furmaata argatta. Yaada kee bal'iftee aangilii hundaanuu waan jiru hubatta. Qaramtee hayyoomtaa ilaalchaan bal'attee jiruu injifatta. If bira dabartee waa hedduu keessatti nama kaaniif taata. If bira dabartee waa hedduu keessatti nama kaaniif taata. Tanaafuu dhagaya. Ijoollee fi ga'eessi, dubaraa fi dargaggoon, abbootii fi hawwan umriin adda fagoo, dhaamsi kiyya salphaa ifa jira sorgo. Sammuu sooraa, yaada horaa, beekumsaan wal baraa, wallaala irraa goraa, ni taatan kabiira. Addunyaa qofaa milkaa'uuf akhiraa ja'a dhaamsi kiyya hubadhaanaaf bara. Waa'ee sammuu tana fardeessinee ilaallee osoo irratti hojjennee arrarraa eegallee kennaa hangaarraa qisaas goonee teenyu bu'aa sii halaalluu sadarkaadhaan deemnee eessa akka geenyu. Dhaamsa kiyya guutuu sirri dhageeffattee jalaa hamma dhumaa yoo naa waliin turte nafa hamuun ooltu dhaamsa koo xiinxaltee. Yoommoo siin galinii idduunee wasamte deebi'ii caqasi siif hin dhabuu dawaa. Akkasi fayyaduun gama kiyyaanawwa hirribaa dammeessaa sammuu yaadaan dhawaa jijjiirama fidaa haala kanaan eeywa. Mata duree arraa asumatti hin dhaabee nagee dhaammadha. Yeroo naa qooddanii naa waliin turuudhaaf galata harkadha. Yoo yaada qabaattan gaafiif qeeqa taatus komantiin ibsadha. Hedduu galatooma, yoo isinitti toles linkuma share godha. Wassalaamu alaikum, isinin jaaladha, nagee jiraadha. Wassalaamu alaikum, isinin jaaladha, nagee jiraadha. Barnoonni zabanaa waajiba nurratti.